Daawwattoota keenya kuni miidiyaa Prime miidiyaadha. Primelogue torbanitti guyyaa tokko kan isiniif darbu qophii maree North Ameerikaati. Akkuma beektanii keessummaan nu geessan jiru adda biraanee Dr. Jamaal, Dr. Maarikos ana taanee maree keenya itti fufna. Nuyi namootuma sana garuu mata dureen irratti haa ta'uun immoo waan adda addaa ta'uu danda'a. Baga nagaan deebitanii dhuftanii obboloota koo mee adda biraanee irraan jalqabaa. Adda biraanee maaltu jedhamee injifannoo wayyaanii cabsuu irratti fudhatamee torban lamaan sadan darbee waa'ee waraanaa dubbannee irraa, waa'ee maqaleen qabamuu eegaa maqaleen qabamte dubbannee jirra. Amma injifannoo sana lakkaa'uudha wanti jiru. Sanaa booda mee naannoo kee, naannoo DC ati jirtutti maal dhageessaa? Naannoo biyyaati quba qabdutti reaakshiniin yookaan akkaataan uummatni Oromoo itti ilaalu waan mootummaan kun godhaa turee fi amma jiru kana akkamittiin ilaalamu? Akkamittiin argaa jirtaati? Egaa wanti ani naannoo egaa hedduu yeroo baay'ee namoonni inbooksiillee baay'ee naa godhuu naaf bilbilu. Iddaa keessattuu maqaleen qabameeti qabee qorqarbiin uummataa, hamleen uummataa gara gammachuu, gara kana durallee mootummaan Dr. Abiy waa hojjechuu hin danda'u, humna hin qabu jedhanii warri sodaattillee jiranii fi duwwaatti harkifatanii amma kunoo dubbiin nu galte, amma kunoo ifaajiin keenya waggaa 30-40 wanti nuti barbaannu kun bakka geette. Amma kana booda qabsoo siyaasaa biyya keessaa kana waruma biyyaaf dhiisnee nuullee jiruu keenyaatti galuu qabnaa gara waan tokko tokko kana dura irra jireessa diyaasporaan ani waliin jiraadhu akka hawaasaatti yookaan yeroonni koo egaa qabsoodhumaaf maallaqa baasuu, qabsoodhumaaf waa hunda hojjetu baay'inni keenya keessattuu jallan ana wal fakkaannu biyya keessatti investimentii yookiin gara adda addaatiin seenneen jirru. Kana booda wanti siyaasaa abbaa argattee bakkallee geettee nuti gara misoomaatti qalbii deebisuu qabna warri jedhanis jiru. Kan immoo ifumaan ifatti bilbilanii hagammaa maal hubatteeti, ati qobaatti maal argatteeti jedhanii kan daqiiqan jiru yeroo warra jijjiirama kanan deeggara. Dhugaa qabdaa amma argine keessattuu muummichi ministeeraa yeroo darbe paarlaamaa biyyattii irratti dubbate haasaa sana rakkoo keessa darbe iddanii dubbate idda arganii idda injifannoo maqalee kana idda arganii namoonni qalbii isaanii deebisaniiru. Egaa ani aloonni koo magaala Ambooti. Namni ani bilbiluus caasaan ani abaawoo tokkoma keessan jira. Akka siyaasaatti kanneen ani deeggaru caasaan keenyallee naannoo sana hedduutu jira. Warri immoo abaawoo tokkomi kana keessa hin jiraanne warri callisanis jiru, warri dhaaba biraa deeggaranis jiru. Isaan nuti warri dhaaba biraa deeggaran sun ammaatiin injifatte faanaan jiru. Akka qoosaa godhaniiti situun injifate, situ karaarratti ture, ati sii galee ture, ati miira waasitti immoo qabda ture kan jedhanii akka gaariittidha. Keessattuu yeroo baay'ee egaa amboo jajjiiramni kun dhufee waan adda addaatti ka'aatii ergaa jijjiiramni dhufee kana keessatti diyaasporaan labsa adda addaa dabarsee ture garuu uummanni amboo irratti hin hirmaanne. Uummanni amboo waan qabsaa'uuf beekaa, yoom akka qabsaa'u beekaa, waan obsaan eegessan deebii argateera kan naan jedhantu jiru jechuudha. Na wanti kun waan gaariidha. Akka gaariitti hamlee uummataafis hamlee qabsaa'ota waggaa dheeraa egaa kan nu qabsoofnaa turre eenyu wayyaanii irratti qabsoofne, tuuta kana irratti qabsoofne, tuuta kanaaf karaa qawweellee injifanna jenneetu waboo deeggaraa turre, ijaaraa turre, kennaa turre, hidhachiisaa turre. Egaa nuti gochuu hin dandeenye garuummoo waaqnis gargaaree raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa ani karaa kootiin akkuma ani fide sanitti ilaalee hedduun ani irraa gammadee jaalan koollee kan irraa gammadan hedduutu jira. Kan diyaasporaa kan irratti miira gaarii deebisanis jiru. Asumaanis Itoophiyaa shall continue kanallee hedduun kana booda ajjawanii gooniitoo si gargaarallee warri jedhanii nuqunamanis jiru. Waan gaariitti jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Gaaffiin wal fakkaatuun gara Dr. Maarikootiitti deebi'a. By the way, kan namoonni inbooksii godhanii keessaan nama gaafatan baay'eetu jiru. Wanta nuyi hin argine maaluma sitti mul'ate
maaluma godhe mee Dr. Abiy maaluma wanti godhe maaluma argitee ati deeggirta kan jedhan baay'eetu jira namoota baay'ee waan akkasii for sure hunduma keenya waan kun namatti fakkaata warri publicly publicitti nama rabsu numa jiru akka jirutti immoo namoonni immoo kabajaa waliif qaban immoo akka kanatti keessaan nama gaafatu meenaa ibsine namoota jiran baay'eetu jiru ammallee hin jiru. Warri kun waa amma tokko waan hubatan natti fakkaata. Kanumaan wal qabate amma Minnesotaan dhufame gara Dr. Marikos Minnesota jechuun mana Oromoo guddaadha biyya Ameerikaa keessatti. Biyya alaa keessatti komunitii guddaatu jira. Lakkoofsa guddaatu jira jechaadha. Oromiyaa xiqqaa jedhamti jechaadha. Naannoo sanatti maaltu dhagahamaa jirame? Eega kana taa'e booda. Maaltu dhagahamaa jira? Maaliif bakki maddi mormiisi daawun kunfaa masti goon kunfaa achitti wanni ta'aa ture haayiwee yemma cufan itti fufaa turanii. Amma maaltu jirame naannoo sana Dr. Marikos? Kootu toleera dubbitti nan galchini naannoo uummata naannoo DC fana gaafadhu malee kan Minnesota na gaafachuun kee kunni meetti ilaalla. Minnesotaan akkuma Oromoon hundee Itoophiyaati jenne Minnesotaanis hundee qabsooti. Qabsoo waggaa dheeraa Minnesotaa keessatti godhaa turre seenaa hedduu qabdi. Minnesotaan akka biyya Itoophiyaa kana teessumtiisi warra argitanii Itoophiyaa takka malee jedhu warri akkasis ni jira. Itoophiyaa jechuun ta alaabaa takka, ta amantii takka warri jedhus ni jira Minnesotaa keessa. Warri ammoo akka kiyyaa qabsoo uummata Oromoo keessa yeroo dheeraa aba'oo keessa turres ni jirra. Aga jijjiiramni dhufe kunis waan keessa qabsoo keessa dabarre. Garuu uummanni waggaa 30 jiraadhee biyya kana uummanni Oromoo uummata waa hubatee laaluu uummata qabsoo yeroo dheeraa godhee uummata ammoo dhaamni garaa garaa isa keessatti hammatame. Minnesotaa kana keessatti dhaamni 4-5 hammatame jiraatu jechuudha ni hubata. Garaagarummaan akka jiru uummata beeku. Yeroota waggoota lamaan kanniin yaada gara garaatitu Minnesotaa keessattis gara biraatittis jabaatee akka ani ilaaluun alattis namoonni gara garaa sadarkaa gara garaatiin uummata kana yaada isaa battinneessanii jiranii. Amma garuu deebee ammas lakka bittituun teenna amma Itoophiyaa shaal kontiinuun Minnesotaa keessatti dhalate jechuudha. Uummatuma kana keessatti uummata akkanaatiitu jira Minnesotaa. Oduu sodaan jiru, oduu pireeshariin kun hundi jiru, manguddoo hedduu qabsoo keessatti hirmaatantu as jiranii. Seenaa hedduutu Minnesotaa keessa jira. So uummanni kunniin kana keessa turre hedduu opposition jechuun sirni amma jiru kana warri balaaleffatan hedduu turanii ergaa gara garaatiitu Minnesotaa keessa deema. Garuu amma dhugumaan siin jedha uummata Oromoo yoomillee kabajaa guddaa qabaa fi torbaan kana jijjiirama guddaa argutti jira akka nama tokkooti jechuudha. Maaf personally yaada amma waa'ee Itoophiyaa waa'ee biyya haasa'uuf nu kanarraa hedduu akka nama tokkootittis miidhamallee nama irra gahe tokko hawaasaanillee. Garuu amma naa bilbilanii warra na wajjiin haasa'antu jiranii aga kalee titti jechuudha. Mee akkamii yaada kana oduu bara akka atitti ibsitu kanatti namni nuu ibseellee warri jedhu jira na qunnameera. Mootummaa nu akkanattiin ibsinee oduu akkanatti ibsanii bara namni akkanan ta'us warri jedhaaru jira. Warri yaanni kun galeefis ni jira. Warri ammallee itti fuufuuf maafi. Ammas hundee namoota ergamanii magaalaa kana keessa dubbii kana uummata Oromoo afajjaajessan hedduu magaalaa kana keessa jiru. Isaan waan of duuba deebannatti hin fakkaatu aga yerootiif.
garu I hope yero gababa keessatti injifanno kana ummanni oromo e salle jiru injifanno isa akkata akka hubate fudatu abdi qaba ummanni minnesotaanis kanana laamti okay galato mi dr Marcos gara dr Jamalin nufa gafi mato ko kofa reactioni jiru na no jiru undumti ke niga na no ke se jiru tira contacti kamna biyerra firota kamna media ordovna wanji jira majiru kana ndugina wanni ni go no ma isintu duga ka batre isintu sirri da genne namota kambira yada namota kambira hinji fanne genne of ipsu midi of adesu midi wanti hamanto ko biyerra toru fi oromundu baratiru fa wanti hamanto ko yo wanti garinto ko mo biyavyo du fi oromundu baatiru fa abalu fabalutu dr Jamal Tolera Brane dr Marcos Jere kobakobatin nufufi wanti miru wal wanti mira wanti ftos wal wanti dufaicha kanara kanetu wangarita itokko nutu bachure dabe male nutakkamale shakkira nilale male wankun garida kanjirura tawuf barbanecha kanuma walqabate mega dr Jamal ati kontaktitin kapde garbi yati siro baye nita tawana ti gobarresitus nanarga etiko kan ke networking ke ballara yura me to exaggerate yungorin wa wadu gajiru tokko silas exaggerate goro exaggerate di don ti chika jifandon sum matan sayu baye exaggerate di ofuma do chara bakit exaggerate wonu yundiru wa wadu gala fajiru tokko me mind reaction na targajiru tunanno ke tinanno america tinanno biyat o obtolera e dugalatomi obbole yenki ye khasirra jiranis addi brane fi dr Marcosis edugula toma yero te sankali tan bi america bi canada tan za an imal mana wala tikali tan rat yero hunde de debine or mare chuda fi edugula toma ni sininja prime media fi team ni prime media hunde edugula toma wantin je chubar badu duga dubachuf yero hundal gafa dura khaysa hubati shanan jahan dabarte khana khaysati wa khaysa khun individually hundini beina nama hangam takkan rodulu ture amantana biyerra ila siti yechuda akitti wa major gol amantana gatte nama hangam tu garte sirradulu ture fi nama hangam tu gamana debi uchira namni sirradulu khunis amwanin irak lalu beita mani yodu gadu banne namni khuni gatte irragudan majority ummata khenya almost 99.99% in ummata sanif yadani biya sanif yadani khara khanatu gari dajaniti walira dulabana yerunda ammo wanti takawni namni akagari bexu qabu ar adurale dubadetin jira ummata 1% hingenye nama hangati qafa kenya fa america khan khaysa yofrunu tate nama khudan hingenye almost about 10 people yojenne gerte yo guddate nama digdama yojenne nemasani worri mastermind te hega te qaysahu akamale wan kana beexu yechu qaysa beexu kanada rahis bi dahun dirra yechu da worri khun jaluma de madiro khara khana nu wayada jani hogatti akagari ittifakkei sangirte ittifakkei san odo ugala fajirtu beexanu yechu da ittifakkei san angoda jecha nema khana mataji jira mali worri bi ala khun e zaadaf jeron qaban jero wa hunda tin talani jela de man heddun qabani e analyze good ulle khandendenye le yujrat le chubar badeti bonin ande chubar bade wan kanaratti nema heddu to konama duran gafan andro egele ama jumfa khaysa egele media obn rabe hasawe gama gamana ila hanga khuno bah oromia lafa nanno cinaksani fi nanno ana qarsati fi bikke heddu ran dawlani mal jani to about sabona sesene o mn ratika garetti dubachu turte atina magari da nam akasiti sabona jabad akami garagal tani bitam tejanitu ar as garagalani am khaysaw torbal laman debre ganaratti dr Jamal ifama nugodi jani ichirana de wona jechu lafadan ga khanarra ga khanalle numati tu garte do gongore ati kharagari rajirta dr abiy duga dubachu anan obase bigite nya khanadro fula dura nagiyataati heddu galatoma di ani ammo yusalam barrese matanse wan ajaiba garte nema bochi sujechuna wonni wan kanarra na gale mali namni khenya makhabi khaysa juru sana mata khudam minnesota tanture ila university kuma fitetin asetti bi khanatis gale mal je bi kan majru khanas jero era turechu wal beyne nema khana heddu wal beyne yechuna ma attack na godu khana
nama qaleefi arra xeesanna dawale Minnesota arra America kan hundaranna dawale yoo garte ajaa'iba jetta akkuma duullina irra deemaa turetti ammas warri dhiifama nagaafatu ture. Kana xeesatti anu amma maaliin teesseeta? Sa'ida ummanni keenya kun kaniin amma ani gartee dhugaa dubbachuuf baate shanan jahan dabre kana xeesatti akka diinaan laale waan isaan mataa gara galchee jira malee edaanuutiin kun waa walii diinaa miti. Ummata master mind tehe warra gubbaarra jiru kana ka arra ganama kanallee afaan ingilishiitiinis bahanii haasawan kunni waan badduu haasawan kun kanaa garagalchuudha jira warra amma miidiyaa dur nama kuma shan kumni jaha laaluutu arra namni shan laaluudhatti jira. Maaltu naa galee waan kanarraa? Ummanni keenya more than 99.99% jiruu fi jireenya biyya teenyaa gaarii san barbaada namni akka kama le garagaluudha jira dhugaa arkuudha jiran dhugaan qal'attee saba kana harka seente dhugaan qal'attee saba kana harka suutuma jettee seente sun furdattee Itoophiyaadhaa fi Afrikaa fi addunyaa wal gahuu ta'isi an dhugaaniin gammade yoo dhugaa dubbanne osoo exaajureetid hin godhin hedduun gammade jechuudha namaan oofii olii jennee dhiifama olii goone nama meeqaa jiran maanta jechuudha haduraan bar walirratti warqaa hamtuun irra katabu turan jechuudha kanarratti akkataniin jala muree dubbadhu. Warri mastermind tehe kuni warri maqalee keessaa warri TPLF kuni maallaqa baasee fi nama kana kakaasu ture kuni har'aami guyyaa qiyyaamaallee garagaluuf hin ta'an maaliif jennaan ni beekarree keessatti wal beeku warri mootummaan biyyaatis jara kana ni beeka isaan horiin dalagu jiran akka isaan horiin nama keenya fayyaaleessa kakaasuudha jiran akka biyya gubaniif kakaasu jiran ni beekan jechuudha. Majooritiin what is most important majooritiin namaa dhugaa arkanii garagalan jechuudha. Ummanni Oromoodha tokkoon keenya tokkoof tokko diinaa miti ammoo ilaalcha keenyaa duraanuu gartee adda tahee karaa kamiin dhiiroo gartee biyyi teenyatuun karaa gaarii qabattiidha. San arkanii jiran an hedduun gammade reaakshiniin akkaan amma siyaasoo kanaan nama meeqaan bilbiluu jira teefoona wanni godheetiin taa'u jira malee so waan hedduu gaariitti jechuu barbaadeetti hedduu galatoome. Galatoome Dr. Jamaal wanni tokkotu. Sammuu kiyya keessatti naaf interviyuu Dr. Abiyyii fi OBN godhani yeroo interviyuu sun itti ta'etu yeroo interviyuu sun itti ta'ee fi yeroo interviyuu sanatti eerii godhantu walgate haalli sun immoo yeroo hamaa ture malee namoota baay'eetu irraa hubachuu argata ture. Interviyuun kun kan waraabamee guyyaama Caaluun ajjeefamuu fi Caaluun gaafa juun 29 rukutame. Interviyuun sun 28 gaafa OBN Horn Afrikaa irratti eebbifametu interviyuu sana waraabanii. Sababa jeequmsa du'a wareegama obboleessa keenya kanaatiin torban tokko booda darbe interviyuun sun jechaadha. Interviyuu sana irratti Dr. Abiyyi maal jedhanii warra qabsoon butamee jedhanii warra of duuba deebi'ee jedhanii warra naftanyaa jedhanii maaloo jennaanii waa'ee hoolaa sadaffaa yaadattu laata? Yes. Hoolaa sadaffaa. Maayini kanti naa galan waa'ee hoolaa sana waa'ee mammaaksa sana tun taane. Hoolaa sadaffaan suni akka hin jirre osoo beekaniitu warri maqaatti godhe kun osoo beekaniitu warra kaanii wajjin barbaadu jedha. Si galaawwan kun namooti maastar maayindii ati jettee amma kuni waan ta'aa jiru kana eenyummaa nama kanaa jabina nama kanaa hundumaa otoo beekaniitu uummata kana of duukaa dachaa uummatni kun immoo amaneetu honestly amaneetu kanaan duras qabsoo wajjin geggeessineere amaneetu duukaa hiriire kanaafi. Namni kaan jeniuniidha beektee namni kaan dhugumasaa Dr. Abiyyi akka nu godhee itti aaree dhugumasaa abalutu nu baasa jedhee itti aareetu wajjin kikiksaa ture. Dhugaan immoo bultee mul'atti maal jedhu ulfaa fi borci baatii sagalee eddee gargar baataa jiru yoo ulfa ta'e yoo mucaara ta'e baatii sagaleetti dhalataa yoo borcii ta'e ittuma fufa kanaafi abalu borcii dhamoo ni dhagoo beektu ta'e sirriitti jechaadha. Kanaafi kun warra hoolaa sadaffaa osoo beekuu wajjin barbaadaa tureetu nuti taphataa ture jechaadha. Ammallee waan kanatu jira. Kana kanaan bira dabarraa adde biraane. Torban kanaa argitee too ta'e sooshaal miidiyaa irratti ani oonagii ani abaa'oodhaa inni oonagneenyi kan jiru chaalenjii fa'aa dhiyeessaa jiru. Nullee karaa karaa feesbuukii keenyaa waa tokko tokko jenneerra oonagii yaada oonagii dhaaba siyaasaati oonagii kan itti amantu kan itti. Kan si booda dhufe malee ooneg taatee dhalatte miti oromoo taatee dhalatte oonegitti dhufta kan jedhu. Kun maalirraa ga'e sitti fakkaate aan ooneg inni jedhu kuni Dr. Abiyyitu gaafa boordarii mooyaalee boordarii Itoophiyaa fi Keeniyaa irratti waan bareedaa tokko hojjetanii akka bifa
borderi amari borderi Canada fi America fakkata ni robaye Minnesota makina ninde manan arga borderi kun akkata ni titau borderi karasi adeli sargira borderi karami chigani sargira kara Niagara Falls kana baye babare kana fakkata borderi ni kuni kan motumal la mancheri gorecha isakana ibisuratti dubidubba dan ratti al shababi fi onegin balle sina kan jedu onegi balle so chunimo umato romo balle suda onegi umato romo di umanno romo onegi kanavi umato romo ti lapse kan jedu to ko to come to jira isakana kabitil alte te debra e gai e hasich akka jurutti kan momit ministera a Ethiopia Dr. Abiy Ahmed dubbate akuma jurutti yom fradde anakanama misensa abawta e jurutti itti mufadera malifi akka jurutti dubbachun ittin turre tari ga momit kun anarrani beka siyasalle wandarle akka abawti ma mufatte honan jitte ega abawun akka abatti rakkonni qabunju kayon sas kani irratti kan kesetti waregames kani kesetti qabsahes wa heddu wan ummata oromo qabso bidisu ummata oromo fi kayo fi abarsa gudda kafedea garu maqa addabilisuma oromotin yakki heddu mujjitamera kan mumichi ministera ibsu barbade sana oto akka koti choroke sutota toje alatti hin ibsa maqan inni fayyadame olef kuno kin abawon kuni wai isanaga nuhunda kesatu nuhunda nutu kesajira hunda dabalata garu kaninni jechu barbade akka hubanno koti fi kanimo midara lerga jiru gocha dadarga jiru warra kesatu warra warra duntota warra shakkamtota shorokesitota warra wayane wajini hojjetu lalata irgansa garu wayane kunimo maqa dablisuma oromo takka kara negati fayedemtin bektu wayane dablisuma oromo kanijiratu kan chamber badde yero hunda kayoshi kesa bahachufi maqa kanan mira ummata oromo sinitukti maqa kanan ummata oromo retti ofuma sheetille ijaratti wamba ojjetete chuda osona mi takka addabli summa romo misensa tawtin ta'in arsa kesettin kaffalin yo yadattan ta'in amicha wagga era nanno tigrayti hidame boda gale media ratti dubbatu yo agesettan ta'e nemmi kuna bawotin kuban qabu misensu mayun qabu garu maqabawoti yakka gudda dalagani rochuda egamani an akka nama addabli summa romo kesetti wada gale fi arsa kaffaletti kanin jedu misensa ko kesa yu misensa ta anafakata ni airgana ni abu mumichi ministera abawsa naga abawsa sabasatif qabsai isa tuqusamiti abawo isa maqa oromoti hoji shoror kesa hojjechaju isa kani wayane wajinin from fate ilma oromo saba isa kai saba he ise isa dina wayane tigale maqa garum maqa kenya fayyadame biyelle ummatalle shorokessa sanada akkasitta nuwadda tari garafunduratti wana kasekan mumichi gafa dubbatu oso ilallate dubbate irgasa gare anjeda ani garu hubannanko akkajurutti as is jedama ga biye kanatti wa dubbatani akkata agahame soni akkanama qabso kana kesatti arsa qabu fi itti le abballetti ta ejurutti hadalletti ta ejurutti namuchisa garumo warri ammas hoji mumichi hojjetu yaada sa jallisu isanif dandi saq isanif wonno ta igaru ani fagesse silalu mine slip of tongue sajidana kasitanna laichuda e garin kanamara trubanna dr jamal gara kenufa kanamara trubanna mali fi tukko oromo gidduti why about kana dubanne mini torballa masaran darbi why about fi why makashane tin socho kana addabamne dubanne nutundum tikenyu abao degirra yada abao qamna oromoni ira guddan yaada abaawu qaba yaada abaawu tu mata oromo dammaxe
nutille miseensummaa dhaani qondaalummaa dhaani ogganummaa dhaan adda bilisummaa oromoo keessa waggoota baay'ee hojjenne dalagne jechaadha. Booda kanagaa kan nuti irraa komee qabnu jenne hoggana. Hogganatu bakka barbaannu nu fuudhee deemuu dadhabe achuma lafatuma ibsa jennoo nutti baasuudhuma malee waan biraa wanti nu fide hin jiru kan jedhuun namni fala biraa maal qabna jedhee faffaca'e malee abaa'oodhuma jechaadha. Gama tokkoon abaa'oon egaa inni godaawwan ibsaatiin gaggeeffamu maayini ilekshin boordii biratti iyyuu galmeeffamee magaalaa keessa jira. Biiroo banatee jira bakka tokko tokkotti biiroon nu jalaa cafame kan jiran hin iyyatu malee. Gama kaaniin immoo Dr. Abiy isaan kun magaalaatu jiranii abaa'oo balleessan ni jedhu kuni. Tokkoffaa jechisuun waliin faallessu immoo maal jechuu barbaadanii akka hubannaa keessatti Dr. Jamaal. Hedduu galatoomii beektaa waan miidiyaan kun wannummaan inni gartee piraayim miidiyaan gartee wanni hedduu na gammachiisuu fi it is for media for a reason gartee reasonii qabaattee wanni challenge wal gurguudha. Dhugaa dubbachuuf ani akkuma adda biraaneen jettee abaa'oo jechuun anaaf akkuma kanaan durallee dubbannee turre waliin nutiin kun hundi abaa'oodha. Abaa'oo irraa bikkidha inni jirtu. Fakkeenyaaf personaalii warra abaa'oo san hundeeyse dura maquma kanaahu uume je'ee iftuulummaa osoo hin qabne adeera kiyya sooreessa jaarraa abbaa gadaarraa ka'ee namni nuti ittiin dhabin abbaa kiyyaan nama hangana hin jabne countless jechuudha. Anaaf dhiinni kiyya, qaamni kiyya, jiruu fi jireenyi kiyya abaa'oodha. Ammoo jecha Dr. Abiy je'e sanitti hedduun gammade. Mee maaliif gammaddee naan jaa? Akkumaan isiniin jee tuqa ija tiyyaa fi qaama kiyya hunda abaa'u tuqa abaa'u hin danda'u jechuudha. Ammoo waan tokko jira laal akkana haa adda baafannu. Ani ijoollummaan ni yaadadha gaafaan dura biyya sanirraa bahu xiqqeenyaaf ni yaadadha guyyaa sagal moo kana mooyyaalee san keessa bulle jechuun bakkamma Dr. Abiy taa'ee itti ispiichii godhe kana jechuudha. Naannawa san akkamma biyyi guddattee teknoolojiin guddatte kanattillee waan hin jenne dhugaa dubbachuuf mooyyaalee keeniyaatii fi Itoophiyaatis wanni isaan sodaatan uummata kana jechuudha. Uummata gartee odoo abaa'oo san hin ta'in uummata maqaa kana fudhatee waan namaa shoora keessu jechuu uummata akkamma taa'eetu magartee goom halkanuma waa saamu naannawa sanirra. Maqaan isaan jalatti hin deeman immoo maqaa isaanii miti. Maqaa isaan riprezentiin godhan maqaa isaanii hin deeman malee. Naannawa ummaan tana laamuu kanni dhaqe kanaas laamuu poorti dhaqeetiin ture, Mombaasaa dhaqeetiin ture, naannoo Itoophiyaa kana mooyyaalee keeniyaatii fi bikkanni irra deeme kana hunda qacalluttiin deemee jira jechuudha. So keessaahu amata torban amata kurnan dabare kana keessatti wanti abaa'oo shaneedhaa hoggaan koot godhuudhaan abaa'oo shaneetiin jedhanane jira keenya addaan baasuudha biraannee miidhagartee warri ganamaa sun hundi keenya abaa'oo ganamaatti jennee nuti. Maqaa kana biyya alaa keessatti akkitti beekaman sani naannawa sanitti ammoo akkaataan isaan itti gartee nama gadi dhiisan gartee guyyaa lamaa fi kana leenjisanii waan baddu irra gadhiisan nama hangana hin jedhamne beeylada hangana hin jedhamne gaala hangana hin jedhamne kasaamame namuma akkanuma gabbahee du'u amma naannawa sanitti ol bahanii tuuhi uummanni kun irraa dhaabbachuu qabaa jedhanii mootummaa Itoophiyaatii fi uummanni kun kan maqaa kana iyyatu. Uummata fayyaaleessa, uummata booranaa, uummata gujjii, uummata nageyaan jiraatu jechuudha. Iyyannaa yeroo meeqa irra deddeebi'anii kanatan jechuudha. Bakka sanatti immoo Dr. Abiy yoo gartee abaa'oo shanee jee kana koot godhe biraan neemiin kuni gartee ha bizinasaa kun ichitti hin beekamne jechuudha naannawa sanatti. So akkaataa uummata saniif beekutti ibsuudhaaf waan san je'e. Mee abbaa feetan gaafadha nama booranaa, nama gujjiidhaan, nama naannawa san jiru gaafadha. Wanni isaan itti beekan akka nuti abaa'oo shanee beeynu kanatti hin beekan isaan keessa gabbu'anii jechuudha. Wanti Dr. Abiy ibse afaan isaan beekan saniif ibseef malee Dr. Abiy mataan isaa abaa'oodha. Warri isaa hundi abaa'oodha. Sun nama ifii gartee ana ajjeesaa ju'u jechuudha gartee akkas jechuu miti. Wanni inni je'e abaa'oo shanee san gartee san keessa ibsee fi uummata amata 27 mootummaa TPLF wajjin wal ta'anii eega biyyattillee galan
eletiriyar ra hogga galanille abadan hingallu jani maqale khaysa turani nyata nyatani wolin galan jechu sayna wangudan gudaniti ummata cubbu dalagu jiru khana afan nanawa local language dan ipsefi amara amirku ma khana khaysa english da afan english mayo khate khu amma garte nanamman tujiru khanati sak jani ni plastic bag yihan kharana minnesota ti plastic bag yetan so nanawa tinamu behu qabajechu amma wonnu ma khana english da amma soda jechi je amkhuni koka uga yetu ma soda jechun kuna general woli gala khanati nanawa heddu kas use gudujra khuna mota ka kok je ataka sprite je mak asani na kas garte nanawa local language sanati if safe jechu afan isan be khanini duba khana mal gudan sete kama de birane je te khara arkatani ti wori duranu mastermind te khadidda barbadu khawati ko sababa argatu halkani guya afan english te afan arabati oromo dal guy amatal ma khaysan no fitu dema wal isinin jennu amanu arku jirtani janni under score godani gurgurachu datti jiran jechu as a brand new political game garte kana ka irai barawan kana jala mure ibsu barbade galato wonderful bye bye da mali bon rakanne nu ya no fitu dema kan jiran kan ummata miliona shanta mata mitifita bi lafa yo dule kan mitifita no fitu dema ankoni ani bakku ma jara kana anqanan malifu ummata kana arabsu malifu ummata kana tikke subete mali ani dugara biti tiko me wan kana ti wan dabal ti wajirade waye dubbi dr marcos waye dubbi dr abiyiga godani ratti wan dabal to qabate fi acuman mo dubbi to ko sarra dr abiy dubbatera makale ratti dubbi tan dubbatan keisa dubbi injifannoti warra warana kana ratti al full dure dan ratti bobbe kana galate fatani warana wali galate mo galate fatani makalennane kanjeren sinjiru garu isa keisan gallu makalennane tanani gannanne da namichi wanki jibu kana lengabu garu kan pointing ko mali injifanno wal samu yokani mo warana boda warana wali warana ni boda mo waldi gutu jira kana fi wana kazi kana renti ofe gadda kan jiru amsa da mane turan jecha kana fakkenya katu fredani barame isoni fi dergin wali wajini somale wali wajinda batani warana ni acci debi ani waldi gani tplf madan dani junta madan dani bara etra wajini borderi reti walle lolani etra inji batani debi ani walda bani nikan nanne masmara kabannara nikan mollaki da tiratu wallabani malubu wal galafatan itu amma generaloti tama jorchumin air force ajajan air force amma ariamuti amma na michini security hedin ajifamuti ture amma kana to ni tayra wana kasiguna kanun kunamne fi adara kan jiran to jiran kana je chumal je chura itasila kani asasani samoyale borderi nano danga suma nando kenya fi Ethiopia rati kan sandu badana rati wanda bal dojira devi isamma kana mo malje chubar bada akasi galetti gari an kajjecho barbadu kana namoni sia hasawa yokin policy Dr. Abiy support godan wajin bi ijaru of deman manni romo hasawa isa yokin worri analystit an worri mediata an worri activistit an garu bi ijaru rat worri hirmatani hasawa tokko jala de mani makanamaf jede yo jeda nandi is okay gafi gari akamma ade branen jetetti akana jedun qabu yero ade branen jettu ade braneni motumma kana akka inni successful ta worra supporti godu kesa jirti worri amma nudawufta anu all of a sudden onek jedu kuni worra abiyin balle sina khara fedenu by any means possible worra jedu worra turi barbadu argitani moyele daqe lafani e bisesani nanno gamagamanelle oromo tujira abiyi gele tobi wan kana godu isa injenne jarku hasaba isa gudda san rajaan qaban so armandura gafani daqe tigre dau
Tigre muachon kabu tigre walintane abijin chapsu kabna achiyo garagale nutti garagala worraje dujechu amma worri kana jedu dubbi barbaadane dubbi argatane yolalle TPLF jechu mal jechu Tigray People Liberation Front jechu maqa isa ku maqa dahani mit argitani ummanni Tigray wan kana qama fudate jollo fi tigabare ra kana ku baqabaada Wayane atta gafa dahamtu ummanni bahe makalaka nyata kennu kuni ijolle ofi jara kanat gabbare jira bilesu baftan jedet so onagille makan onag jedu kuni makan kun amanti miti akka taawoti yoki itti amanna jechom argitani aba ojechoni ummate oromo bilisa baftu jechon bilisa malirraba gabrum marra wallalerra hiyum marra nama isa baasu jechon maqaan kuni faadaan inni adda qabun jiru hojii biyya san keessa dalagamu kanaaf wanni jarri kun jedhani regardless wanni fedhe yoo dhalate dhadhaan fedhe jigaa yoo oole turii xiqqoo dhadhaa san keessatti argan qofa barbaadani argitanii saal amma maal jedhaniiti saalfataniiti turii inni argitanii waan oromoo tuttunda barbaadu jiran kanaafi haasofni Dr. Abiyyi jedhe anini irraa rakkoo tokkoon qabu konseptii miti kan inni jedhe ani onegi ture nuhundinuu oromoon firii akka ta'u hin barbaannu firii jechoo maal jechoo adda biyya kutuu miti nagaha jechoo argitanii kanaafi ka inni dubbate biyya tana guddisuuf akka Dubaayi goonaa jedhani inni niifi bulchaan biyya keenyaa uhuruun kana godhuufi investera finnee mooyaalee jijjiirree mooyaalee akka western cities akka Dubaayi godhuufi nageenni qaxanaa kana barbaachisaadha. Nageenni naannoo kanatti yoo hin jiraanne ijaaruu hin danda'amu. Kanaafi nageenya naannoo kanaa warri dhoogutti jiru Al-Shabaabiif onagii kun dhugaa warra Keeniyaafis dhuga Booranaafis dhuga Gujiifis dhuga Wallaggaafis dhuga Arsiifis dhuga. Arsiin ji'a 6-7 dura lallabatee ture viidiyoo kanarra jira akka nun seenne jedhanii shaneen gumaa jedhee bahee lallabateera Arsiin. Dhiyeenna kan haga isaan biyya galan jechuudha. Akka naannoo keenya dhufne jedhanii maaliif ijoollee isaattu ta'ajjeefamte kaakki duubatti dhame aba'ootu asmara kana nu godhe jedhaniiti naannoo nageellee Arsiitti galanii ija ofiitiin argan jechuudha nama dhumate. Gumaa lallabatan jechuudha. Gujiin Booranni lallabate dheengadda gadaan Boorana maaf lallabate? Oromoo jibbeetiinoo? Bilisa bahuu jibbeetiinoo? Jarri kuni shororkeessitoota nama ganda deemanii saamuu jiranii ajjeesuu jiranii jedhanii jechuudha. Kanaaf qaxanaa kana guddisuu yoo barbaanne uummata Booranaa, uummata Oromoo, uummata Mooyaalee keenyaa walii walitti hidhee qaxanaa kana guddisuu yoo ka barbaannu taate nagaa naannoo kanaa qabaachuutu nuti jira. Nagaa kana godhuuf Al-Shabaabiif onagitu ammas naannoo kanarra koofitu jira. Jarri kun dhaamuu qabdi jedhe muummichi ministeera Itoophiyaa. I have no problem with that. Kun bilisummaa nu barbaannu san nu keessa dhahuu miti oromoodha inni oromoo wajjin haasa'e afaan oromoo haasa'e isin arguu kiyyaaf gammadee jira jedhe oromoota achi turan isa haasanitti yaa oromoo saba kiyya isin arguu kiyyaaf gammadee jedhe afaan oromootiin haasa'e sanirraa maan dubbannaree jarri muummichi ministeera Itoophiyaa achi dubbate so kana kanatti deebisa ishuun kunini. Dubbii keessaa guuranii karaa kamiinii waan kana dhiibna dubbiin isaanii maal qaba gara nagaa deebanii muummichi ministeeraa yoo balleessisas hin balleesse jenne biyya keenna qajeelfana gara nagaa gara misoomaa deemne maal qaba abbititu kanarratti hojjechuun nurra jira gaa guyyaa wayii waan kanan qajeelcha jedhe abdii qaba sunsani karaa injifannoo wal saamuu jedhamu kuni. Muummichi ministeeraa maqalee irratti waan hedduu jedhani fokkoruu nurra hin jiru. Injifannoon kuni hojii birootti nu eeggata. Biyya keenya ijaaruutti nu eeggata. Rakkoo hedduutu jira. Kana hundahuu
kana fitne male akka amma makkalakan ittilole kanatti ammas hunna kanan demne biyekena hiyumma biyekena muachok amna hujuk amna kanatti habobanu kajedu erga dabar padani jira mumichi ministera jecho kanaf irra debne ammo yolalle worri politika kana oligadu ofu ishu amaratif ishu oromo liyu police policy amara general jaba amara general oromo wan kanarratti worri qacce lama jiru jecho ka oromo le ka amara le ishu kana fidani politika ke sagalchani sa'a kana sa'a bitisla naga hangamadde gara bradeemtu this is just politics politika wal ke sa ofu tijirani jecho I think cause of nisa kanatti fakkate kamoyate saba oromoti kam saba oromo of course saba etiopiati saba amarati saba tigreti woluma galettu hawoti ijolle jala jarrikun fitetu moyate worraqabe naqe isani samantu moyate gutu magututti worra etiopiati tu moyate moyanni kun ka enutille miti kanarra wolsamu nurranjiru wolin fudanne wolin namna jecho sane tena fakata kanumarra tirago galatoma gola badira saatin kenya heddu de mejira ironnuf kenna mejjal gafita dumati saduma daqiqa yo brande san daqiqa la masaditna fita wan wamma doctor marcos dumara tikase kananne fa doctor jamal titno fam wani activisto si dubatani fi sanara activisto tarra derbetu qamnunti motumma qamnunti party badadina kani duran party badadina ga party badadina etiopia di ke amma kan romia kan amara kan jiruni namoni angoro jiran fakkenya foraka potai denda waraka bo addis waraka waraka bo hailo addunya wan kana retoni tan kasa ungonfa kan jiru wannito kotoko wan walitere debisan tokko tu jira ichan warra activisto ta kara amara kana fi bulchito ta na wajini ke setu na micha policy ajaja policy umna adda kana mara wan na se tokko klipi tokko tu kani wanniti ta adura nicha nibune ga jifanno wal ta mu se jiru kana rutu wannita etu afan wal ke te darbu tu jira isa kana mara akabiti lalta doctor jamal amsa mali ka da mu jira kana jaru kuna activisto ta miti motum mara akami wanti argitu kun malti tifakata wangari fakata yogari te garumanta esa yomu wandiru kabate mal suggesti got ani dugadu bachu personally ani wanin itte amanu ani namagarte direct dubatu an oromoda dura durse an oromoda oromuma khiya ittin alade ittin gamadana mitokuna rafudachu sindendo nafis kanu hindendo oso ittin bonu afi khana sintahin odo وان في اللي تاتي سمني خيي خغرتي سمي غبا جروتات اللي تكاو لا فجل جروتاتس اتينغ مد مالف بك ارا دلت اكو ناتو بك ارا دلنو تشو سينغونو يو دغا دبن دغان كنرا جرا بكدا فاميلي فيتر دلدو فاميلي ايميل مانا مل تجار دلدو مسكين دلدو غدو راتي قرا سبا فيتر دلدو ربي سي اومي جچودا اك امنتا هنداتو namni tokko ani wonni heddu disturbina godu wan heddu nan tane jira gama gama hundar amodo salmanta hini social media kararati e gama victorian galle yechula generaloni khunkana anama maqa tokko do yeta kambe khumalif jennan gaf takka lolatu ture biya gafama biya america khan khaysati yogar talalama civil war khan khaysati senate ko takkan sinima namuni beha kana garte worri adin kuni akumono te gosa kamnu italiano jira worra irishi jira worra khana jira sane jira yechu saus keisa kasmo jira biye hunde khaisi jira kana garte qoboli lallachu e galan garte khana no khufise khana mari worri garte sila wingo de fi khunis wulide de fatan kana chicago ra nama umrin jare tokko jira nama italiani dagarte nama umrin sida mata sadde tamati mokana bishan worana khana khannu turta janjechu ور ايتاليانو خم بيي خنا سينا خنا خايس هدو توفتم ما سينا امريكا خايسات يولالتي زبنو مخنا مالي ايرشي في ايتاليان ور ياني كوني توفتم امريكا خايساتي سو
kana kitab irratti waan kana dubbise generali wayi tokko maal jeese namni suni lammi warri waniin isaa british irraa tahe yaa jiran yoo akkana akka deemnu taate wal tuffachuu gosa kana british kun kana kun germani jennee deddeemnu taate amerikaa tana amerikaa guddoo godhuu hin dandeenyu je'een. Lola kana irratti biyyuma kana keessattuu kajaaru taa ofii kakuffisus yoo namni tokko bishaan dhaabbatee sii kanne qooda jeneraala guddaa lolee viktoorii fideetii wajji walqixa laalamuudha qabaa je'een. Biyya kana keessatti ani advaayisiin an qabu osoon keessa diiteeliin hin deemne dhuga kun beekama sabni Oromoo saba guddaadha. Har'a namni haati takka ta bishaan dhaabbattee qaraarra dhaabbattee ta Tigreedhaa qannitee fi ana biratti jechuudha. Waraana jeneraal Baacaan deeggar oofuuf takkaahu waraana tokko ka jeneraal Biraanuu Juulaa ka odoo anis hin filatin inninis hin filatin rabbi saba tokkorraa nu godhe deege oofuuf kannite ta Tigreedhaa takka bishaan kannitee fi inni saba kiyyaa ka akkasi jabaadhaa ka addunyaan guutuun irraa wana jette sun anaaf wal qixa. Maaliif biyyi suni hunda keenyaaf wal qixa jechuudha. Isiinis waan isiin dandeessu goote karaa san gubbaa dhaabbattee bishaan san kannuudhaaf. Inninis waan inni dandeehu godhe jechuudha gartee ka jabaa irra jabaadhaa suni Viktoriidhaan galchee jiranaaroonni gurguddaan kuni ka Amaaraatis ta'e, ka saba Amaaraarraayis ta'uu ta'e, ka saba kiyya sabaanan irraa saba Oromoorraayis ta'uu ta'e wal qixa qaban ana biratti. Kanaafuu yoo biyya Itoophiyaa san dhugumatti gartee wal qixxummaadhaan guddifnee gartee sadarkaa sanitti oofna jennu taate akka Dubaayi akka Ameerikaa hamileen biyya saniif qabu sanii beekamu jennu taate wal saamuu hin qabnu, wal dhaadachuudhaan hin qabnu, saba kana saba sana jechuu hin qabnu akkumaan amma je'e jaranaaloonni gurguddaan kunii fi namni karaa gubbaa dhaabbatee bishaan kanneef nyaata godheef yaada gaarii ummata kanaaf yaade wal qixatti ilaalaani. Haala sanii waan akkasiitiin fuula duroo yoo deemne qofa moone hoggaa kaan yoo gannee if dhaannee akka malatti gartee nuti saba kanaati jennee ittiin dhaadanne garamma TPLF dhufe kana dhufnaa beekadha. Seenaa Ijibti ilaalaa. Ijibti tun samii keessa turte seenaa rabbiina. Chaayinaan akkasitti turte Great Britain. Wanni samii keessa deemee kuutikata akka lafa deebuun isii hin oolle jenne. Lafa deebitullee osoo gartee gatii value integrity honesty san hin dhabne yoo lafa deebite gaariidha. Gaafa lafa kuftee akka TPLF kanatti gartee kuftee waan hamtuudhaan kufte hamtuudhaa beekadha. Ani waliin jechuu barbaadu hanganuma. Kalatoom Dabraan itti naafuu fi gaafiin koo sanuma isuma aktiivistootii fi sadarkaama mootummaatti iyyuu namooti walitti deddeebisan kana maal akkamitti ilaaltaati? Calqaba seenaan Itoophiyaa seenaa injifannoo wal saamuuti. Seenaa wal saamuuti akkuma Itoophiyaatti. Isuma seenaa kana dura darbeetu fi tureetu muummicha ministeeraa Dr. Abiyyillee akka gadi fageenyaan ergaa dabarfatu maqalee irratti taasisee jechuudha. Gaafa moo gara aktiivistootaa fi hoggantoota mootummaa paartii lamaanii yookaan kan Amaaraa fi kan Oromoo kana hoolaalle. Jarri lachuutu akka kootti balleessaa qabu. Jarri kun warra biyya bulchaa jiran. Waan akkanaa kana miidiyaa irratti walitti deddeebisoo osoo hin taane akkan ilaalcha kootti paartii tokko keessa jiru naannootiin paartiin sun garaagaraa haa ta'u malee wal waamanii wal bira dhaabbatanii seenaan dogongorri seenaa kana dura ta'ee nurraan ta'uu nuun ta'uu hin qabu jedhanii wal gorfataniito wal sirreessuu qabu hin jedha. Maaliif jarri kun warra biyya bulchuudha. Gara kan Oromoottis yoon deebi'ee egaa Oromoon madaa qaba. Seenaa Itoophiyaa keessatti injifannoodhaan waa hundaanuu kan Itoophiyaa sana Itoophiyaa godhe. Kan Itoophiyaa sana akka isheen uumamtus akka isheen jiraattus aarsaa guddaa karaa hedduu kan godhe Oromoodha. Garuu injifannoon isaa kun yeroo hundaa jalaa saamama. Sodaa sanarraas ka'eeti Oromoon illee ganni Oromoo illee waan kana deddeebisuu danda'a. Garuu ani akkittiin itti ilaallu osoo ana ta'e wanti ani godhu naannoo sana dhaqeetanii waan xixiqqoo waan lafaa fi miti jara keenya nuti biyya guddittii bulchaa jirra. Ummanni bal'aa
manni naannoo sana manni naannoo amaaraa akka guddaan naannoo oromiyaa nagaan jiraachaa jira. Waan xiqqoo dhiisaatii nuti Itoophiyaa bira darbineetoo Afrikaa bulchuudhaaf, Afrikaa tokkoomsuudhaaf, walqixxeessuudhaaf hojjechaa jirra. Mee waan xiqqoo kana dhiisaatii waan guddaarratti haa hojjennu jedhee mootummaan naannoo oromiyaa dhaqee naannoo sanallee tasgabbeessuu qaba. Yeroo baay'ee waan muummichi ministeeraa hojjetu hordofuu qaban, duukaa bu'uu qaban, waan gara nama hammeesse yookaan nama aarse hunda ba'anii dubbatan hojiidhaan agarsiisu. Oromoon amma akka sirna durii miti biyya bulchaa jira. Aangoonis harka jira. Jeneraalonni amma deebi'anii injifannoo kana gomsitan hunduu jeneraalota Oromooti. Ammas Oromoon qixxee bo'aa, ammas qixxee dubbata. Olaantummaa miira olaantummaadhaanii, miira bulchuudhaanii wanti xiqqoo kana bira darbanii danda'amnaan fakkiidhaanii mee kootaati kootaa lafti bal'aa jira yoo rakkoonni keessa rakkoo ta'e kootaati jiraadha. Mee wanti xiqqoo kana dhiisnee Itoophiyaa keessatti nagaa tasgabbii humnee mee gara Afrikaa kanatti haa ceenuudhaanii keessattuu Oromoon fi hoogganni Oromoo ijaa biyya bulchuuf olaantummaa qabajaa ta'ee fi haala dippiloomaasiitiin olaantummaadhaan keessa keessa seeraan waan hojjetamuu qabu hojjechaa gubbaa gubbaa immoo afaan nagaa, afaan tokkummaa dubbatanii caalanii argamu. Deebii jarri illee lokkosaniif kennuun qaban. Jarri sunii dubbii kakaasu keenya immoo deebii kennuu fi deebii kanayyuu immoo dabbannootaa fi aktivistootatti erguu malee ofiif otoo deebii iyyuu kennuu waatanii tuffatanii iyyuu dhiisan gaariidhaan jedhaan. Galatoomi. Adda biraan galatoomi. Dr. Maarikoos Sadumaati. Daqiiqaa lama keessatti nu gaggeessi. Waan kana irratti jecha. Okay. An gabaabsa. There is afaan Ingiliishiitiin lufuuf ta'a. Rakkoo hundeetitu jira Itoophiyaa keessa jiran. Rakkoo hundee kun maali? Reformiin in eegalle gana Itoophiyaa keessatti. Haga ammaa namni tokko an Oromoo jedhee haasaa federaala irra taa'e, kun an Amaara jedhee haasaa, kun an kana jedhee haasaa. Waliin fudhanne gana reformiin tokko ka amma dalagame kun reformii birootu jira. Cultural change. Yoo biyya tana haa jennu, biyya Itoophiyaa jettu tana akka biyya westernii, biyya guddoo, biyya guddatte yoo ka goonu taate, ishuun Oromoo, Amaaraa, Tigree jedhamu kuni it's just insignificant. Eenyummaa keeti hin jiraattaa garuu duuba deebaatti isaan waliin dhooftu. Ishuun kun amma ni jira, rakkoodha. Biyya san wanni laaqu kana reformiin anagammaa I think yoo laaltanii lola kana keessatti wanni argitan maali? Jeneraalota waraana ajajan ka Abiyyiin funyaan jala jirantu bara. Isa garagalchuuf ka deemanii mitire. Magaalaa Finfinnee jiru. Bakka hunda jiru. So reformiin kun ganaadha. Reformiin Abiyyi jedhu kun ganaadha. Hin geenye ammas. Kanaaf jarri Oromoo kunis sodaa amma Aadde Biraaneen jettu kanatu jira. Kanaaf jedhanii constituency isaaniis ni qabu. Fagumatti ofirraa ittisuuf jedhanii ishuu kana fayyadamu. Warri Amaaraas kana fayyadamu. Wal akkatti garuu maaltu dhufaa deema? I think yoo reformiin kun akka Dr. Abiyyi qabe kanatti kan itti fuufu taate, namni gara faayidaa yoo deebe, gara misoomaa yoo deebe, walirraa fayyadamuun yoo eegale, faayidaa san dhandhamuun yoo musinnaan jedhan bade, namni tokko ka'ee dalagatee qabaatee politikaa irrattis hirmaatee, kun hundinuu bahaa yoo dhufe I think ishuun kun ni bada jedhee yaada. Galatooma Adda Biraanee, Dr. Jamaalii fi Dr. Maarikoos yeroo keessaniif hedduu galatooma. Sagantaa taanutti immoo walitti deebina. Galatooma isiniin jedha. Hayyee, nagaa walitti nu adeemsisu. Galatooma.